Projekti mandi biyaf jaduf berin bilion nisadi waliti kabamusa wajir ministera mumme beksise. Mormi Nigeria ti hammati tifufin lubun namota kud alama darbun gabafame. Akam jirtu Prime Media ra Oduu yero kana gendefanne sinif liyanne ra Oduu walin an darartu dastati. Projekti mandi biyaf jaduf berin bilion nisadi waliti kabamusa wajir ministera mumme beksise. Galim projekti kanaf sasaba majru akkata karorfamen kan ade majru ta usa minister mumme abi ayimet beksaniru koreng inde sagali sasabdu projekti kanad yesetti bri bilion karorfanne milke sudan denyira jedan projekti madibiya faboti qabenya ojetto tafid able garagara mallaqar joman hunda minister mumme abi ayimet galati fataniru gorgora wanti fi koishati projekto ta ojetamu fi adamanif sagantan kun ifomu isa ne yadatama Sirni finansi biyya keenya fayya qabeessa akka ta'uuf hojiin hojjetaman milkaa'uu isaa baankiin biyyaalessaa beeksise. Sirna finansi fayya qabeessa ta'e hojjechuu irratti hordoffiin taasifame bu'a qabeessa ta'uu isaa hoogganaan baankii biyyaalessaa Dr. Yinnaa Gardassee beeksisaniiru. Yeroo ammaattis warshaaleen zayita oomishan sharafa biyya alaa dursanii akka argatan taasifameera. Dr. Yinnaa Gardassee guyyaa kaleessaa dhuma raawwii karoora kurmaana bara 2013 irratti ibsa laataniin sirni faayinaansii fayya qabeessa ta'uu irratti hojiin hojjetame bu'a qabeessa ta'uu dubbatanii jiru. Waggoottan lamaan darbanitti fooyya'insa dinagdee irratti godhamuuf kan deeggaran qajeelfamootti 47 kan fooyya'an yoo ta'u, ji'oota sadan dhufanittis dinagdee biyyattii gabaabanaaf taasisuuf qajeelfamoonnii fi labsiiwwan barbaachisaa ta'an ba'uuf akka jiran hoogganichi dubbachuu isaanii Ejensi Pireesi Itoophiyaatu gabaase. Tatamsaayinni dhukkuba bookee busaa kan baroota darbanii faana yeroo wal bira qabamu dabaluu akka danda'u ibsame. Ministeri fayyaa akka beeksisetti rooba cimaa bara darbe roobeen bishaan ciisan bakka baay'eetti uumuu danda'a. Bu'uuruma kanaanis ji'oota fulbaanaa haga sadaasaatti dhukkubni busaa daran dabaluu danda'a jedheera. Ministeera fayyaatti ogeessi olaanaa dhukkuba busaa BBC'tti akka himanitti biyya keenyatti naannoon 75 ol ta'uu busaaf saaxilamaadha jedhaniiru. Keessumattuu dhukkubichi waqtii gannaa darbee walqabatee baatii fulbaanaa hanga baatii muddeetti babal'achuu waan danda'uuf of eeggannoon godhamuu qaba jedhameera. Yeroo ammaas dhibee kana ittisuuf hojii dhiyeessii qorichaa agoobara ga'atee fi maayikirooskoppii qorannaadhaaf oolan dhiyeessuuf hojjetamaa jira jedhan. Bara 2011 namoonni 900 ta'an dhukkuba busaatiin kan qabaman yoo ta'u, lakkoofsi kun bara 2012 keessatti 140 dabaluun miiliyoona 1.2 ol ta'uu isaa ministeerichi beeksisee jira. Biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee sirna baruuf barsiisuu sababa COVID-19 addaan citee ture irra deebiin jalqabuuf jira. Barattoonni kutaa 8 fi 12 onkoloolessa 16 irraa eegalee barnoota isaaniin jalqabu jedhameera. Hoogganaan biiroo barnootaa magaalichaa obbo Zalaaleem haala barnoonni magaalicha keessatti jalqabu irratti guyyaa har'aa ibsa laatanii jiru. Maatii fi namoota ilaallatu faana mariin taasifamus obbo Zalaaleem beeksisanii jiru. Bu'uuruma kanaan dareen barnootaa dabalataa ijaaruuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuu dubbatanii qacarriin barsiisotaa dabalataas akka taasifamu himaniiru. Qulqullina naannoo fi ofii eeguun xiyyeeffannoo guddaan itti kennameefii jira kan jedhan obbo Zalaaleem dhiyeessiin bishaanii manneen barnootaa keessatti xiyyeeffannoon kennameefii jira jedhaniiru. Manneen barnootaa mootummaa hunda irratti buufataaleen fayyaa ni ijaaramu kan jedhan obbo Zalaaleem ogeessonni fayyaa galmaa'uu isaanii ibsanii jiru. Haaluma walfakkaatuun barattoonni kutaa 8 fi 12 ala kan jiran barnoota isaanii kan jalqaban onkoloolessa 30 irraa jalqabee akka ta'es biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee ibsuu isaa waayila keenya Iyyerusaalem Tolosaatu gabaase. Oduu biizinasii walqabatanitti wayita ceenuu Itoophiyaatti seektarri baankii guddina dinagdeef shoora olaanaa taphachaa jira. Baankiin daldala Itoophiyaa guddina dinagdeef shoora olaanaa baachaa akka jiru waajjira ministeera muummeetti gorsaan dhimmoota imaammata dinagdee fi daldala idin-addunyaa maammoo Miratuu himaniiru. Baankiin daldala Itoophiyaa 60% qusannaa walitti qabuun Itoophiyaatti indastirii baankii isa hangafaati jedhaniiru. Hojimaata baankichaa caalaatti fooyyessuuf guddina dinagdee mijeessuuf qo'annaan irratti taasifamee jijjiiramuuf jedhan obbo maammoo Miratuu. Gama biraatiin kurmaana bara hojii bara 2013 qarshiin biiliyoona 55 liqaadhaan kan kenname yoo ta'u, kana keessaa ammoo 85% seektara dhuunfaaf kan kenname ta'uu hoogganaan baankii biyyaalessaa Dr. Yinnaa Gardassee dubbatanii jiru. Oduu biizinasii kanneen biroo fi haala raaqa qilleensaa hordofnee walitti haa deebinu.
Oduu alatti waytach enu Sudan itti mormin siyaasa haaraan jalqabame. Lammiileen Sudan biyyattii keessatti jijjiiramni siyaasaa geggeeffamaa jiru harkifateera jechuun mormiif gara addabaabaayitti bahan. Poolisiin mormitoota bittinneessuuf gaasii nama bochisu kan fayyadame yoo ta'u, namni tokko ajjeefamuun ala namoonni hedduunis madaa'u isaanii burqaan oduu biyya Tarkii TRT World gabaaseera. Mormiin kun biyyattii keessatti kan geggeeffame Ameerikaan Sudan tarree biyyoota shororkeessummaa deeggaran keessaa baasuuf murteessuu ishee erga beeksiftee battalumatti. Mormitoonni daandiiwwan bahaarii fi omdurmaan irraa gara magaalaa guddittii kaartuum geessu dhufaniiru. Sudan mootii abbaa irree baroota 30 biyyattii bulchaa turan Omar Hassan al-Bashir bara faranjootaa 2019 fincilaan aangoorraa fonqolchan. Ergasii Sudan maramaree olaanaa humnoota siyaasa mormitootaa fi hooggantoota waraana biyyattii irraa walitti dhufaniin uumameen bulaa jiraachuun ishee ni beekama. Daangaa Liibiyaa gara galaanaa irratti bidiruun baqattootaa hunkutaa'uun namoonni 15 du'an. Liibiyaa daangaa bishaanii irratti baqattoonni 15 galaanaa liqimsamanii du'uu isaanii dhaabbanni baqattoota idil-addunyaa beeksise. Bidiruun isaanii dambaliin raafamtee kan bishaanitti isaan naqxe yoo ta'u, baqattoota du'aniin alattis baqattoota 5 namoota qurxummii kiyyeessaa turaniin lubbuun isaanii baraaramuun beekamee jira. Balaan kun baqattoota kanarra kan ga'e galaana Mediteraaniyaanii ce'uun gara Awurooppaatti otoo imalaa jiranii ta'uu isaa gabaasichi ibsee jira. Galaana Mediteraaniyaanii ce'uun baqattoonni lubbuu isaanii dhaban lakkoofsi isaanii yeroo gara yerootti akka dabalaa jiru dhaabbatichi beeksisee jira. Bara faranjoota 2020 keessatti baqattoonni 200 ol yoo du'an kan hafan immoo 280 ol ta'an akka badan dhaabbatni baqattoota addunyaa kun ibsee jira. Dabalataanis baqattoota 10,000 ta'an lubbuun baraaruun akka danda'ame dhaabbatichi eeruu isaa CGTN gabaasee jira. Mormii Naayijeeriyaatti hammaateetti fufeen lubbuun namoota 12 darbuun gabaafame. Magaalaa Leegus keessatti poolisiin tarkaanfii fudhateen namoonni 12 ajjeefamuu isaanii gareen mirga namoomaa Amnesty International ibsee jira. Bulchaan Leegos garuu namni du'e nama tokko qofaadha jechuun gabaasa dhaabbatichaa fudhatama dhabsiiseera. Barreessaan olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Naayijeeriyaatti okkora hammaataa dhufeen tarkaanfii humnoota nageenyaan fudhatamu balaaleffatee jira. Haala walfakkaatuun ministeerri biyya alaa Biriitaaniyaa Doomin Kireep tarkaanfiin fudhatamaa jiru akka dhaabbatu gaafatanii jiru. Naayijeeriyaatti tarkaanfii suukkanneessaa humni poolisii addaa farra saamichaa SARS jedhamu fudhachaa jiru mormuun namoonni baay'een dirreetti ba'anii mormaa jiru. Amnesty International haga ammaatti namoonni 56 lubbuu isaanii harka humnoota nageenyaatiin dhabaniiru jechuun ibsa. Associated Press akka gabaasetti mootummaan biyyattii haga ammaatti ibsa hifaa hin baasne jedheera. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Baraak Obaamaan Joo Baayidenin deeggaruudhaan duula filannoo geggeessanii jiru. Kaadhimamaa Dimokiraatotaa tumsuun wayita bulchiinsa Pensilvaaniyaa duula geggeessan Tiraampi nama qoqqooddaa sanyii babal'isuudha jechuun qeeqaniiru. Itti dabaluudhaanis biyya bulchuu fi jijjiirama fiduun barruu Tiwiiteraa baay'ee dhoobuun yookaan waan hin jirre sobanii haasawu osoo hin taane karoora ifaawaa baasuudhaan jechuun Pirezidaant Tiraampiin qeeqanii jiru. Kutaa biyya kaabaa Kaarolaayinaatti duula na filadhaa kan geggeessan Tiraamp ammoo bu'aa filannoo bara 2016 irratti yaadni Obaamaan kennaa turan dogoggora ta'uu isaa eeruun itti qoosan. Filannoo Ameerikaaf guyyaan 13 qofa wayita hafu kanatti kaadhimamaan Dimokiraatotaa Joo Baayiden akka biyyaatti dursaa jiru. Lammiileen Ameerikaa miiliyoona 42 ta'an dursanii sagalee isaanii karaa poostaa fi qaamaan argamuun kennaniiru. Baay'ina akkasiitiin lammiileen biyyattii guyyaa filannoo dura wayita sagalee kennan kun isa guddaadha jedhameera. Baraak Obaamaan itti aansuun bulchiinsota Filooriidaa, Miyaamii fi Orlaandoo keessatti duula filannoo geggeessuuf jiru jechuun kan gabaase BBCdha. Egaan daawwattoota keenyaa oduu keenyaa osoo hin goolabin dura oduuwwan ispoortii gaggabaaboo hordofnee walitti haa deebinu.
Egan dawto ta Kenya odun qabanne di anne kanine ngamaturan odu esun kan si walin ture andara to da stati ko bilen prime media undu tifufu isa walin yero gari.